Isintu jiru beecha yaa dubartoota if qabdan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru beecha. Bismillaahi maqaa Rabbii qomooti jeen jalqaba dubbii tooti. Hamdalillah nu tursiiseen gammatti walin nu deebise yoorin kasaati. Ergaan fidee arras warra hirnaatiif natiisi yaa Rabbi katarrabaati. Shayxaanaa fi dogoggora lubbuuti najaana baasii mucuca dubbiiti. Nuuf ergitee nabiyyi rahmataati nuuf hayyamtee hordofuu karaasaati. Irra buusee nagaaf rahmata keeti haalii isaatii fi sahaabaa irratti warra karaa isaa hordofe hundatti. Karaan nabii ifa akka aduu guddicha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Bu'uura diin maddaaraafi jechaan gaachina jiruu dhalootaaf riqicha. Ilmaanii fi darasaas maxxanfachaa diin barachaa asiin jiru oofachaa. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Yaa dubartoota if qabdan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Mabruuk alfaa mabruuk bakka geessanii mattaaraa ishee warra eebbifamtanii bakka gammannee bakka gammattanii barattanii guyyaa eebbaa geessanii mattaaraa ishee dubartootaa tuni tokko miti eebba warroota kaaniin warra ba'aa jireenya baadhatanii ba'aa jennaan namootu ni beektanii. Ba'aa bultii hojumii fi ilmaanii baatanii walumaan baratanii ifatanii osoo irraa nafinii baratanii kunoo eebbifamanii. Ajaa'iba wallaata isaanii tuni dubbatanii fixuu hin danda'anii diin Rabbiitiif lubbuu ni kennanii akkuma warra saabootaasanii dubartoota warra saabaasaniin maali garaa garummaan jidduu isaanii. Isaanis bar diiniif lubbuu kennanii dhiira duraa kan wareegame isaanii. Kaanis hojii gaggaarii hojjetanii osoo lubbuun jiranii jannataanii gammachiisee itti hime nabiini dhiiraa miti dubartiin baanahanii. Garuu hedduun nama hasan beekanii warra dhiiraa kurnan jannataasanii. Anti keetaa jannataa muratanii jee Rabbiin itti hime nabiini. Dubartoonnis jiraachuun siif dhaleecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Bu'uura diin maddaaraafi jechaan gaachina jiruu dhalootaaf riqicha. Ilmaanii fi darasaas maxxanfachaa diin barachaa asiin jiru oofachaa. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Yaa dubartoota if qabdan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Warra seenaa gaarii diiniif hojjete jannata keessatti mana jaarrate. Kan Rabbiin kallattiin isaan dubbate fi kan Rasuulli hadiisaan dubbate maqaa dhahee adda baasee dubbate isaan isiniif hima eenyu akka taate. Dubartoota diiniif ta'an riqicha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha eega Rabbii isintu jiru bareecha. Tokkoffaa biyya warra Rasuulaa dhugaan jamtuudha isiin. Khadiijarraa salaata balaalaan itti hime Rasuulli deebisaasiin deebiftee dhagahi Rabbiin nagaa nageenyi isarraahi Jibriilii fi dhiyaa Rasuulallaahi siniif haa ta'u nageenyi ilaahi. Itti deebiftee Khadiijaa wallaahi gammachiisee jannata isaan ilaahi. Mana. Qulqullu rabshaan qabne goohe isiis jira jee dubbate gaaye. Lammaffaan Faaximaa Rasuulallaahi, sadaffaan Maryam bintu Imraani gaahe, dubra qulqullinaan iftiiserraayi jechuun isii Qur'aanaan himelaayi. Afraffaan Aasiyaa uftee dhagahi, haadha manaa Fir'awnaati wallaahi. Jallaa jalli isaa daangaa dabrerraahi, hafiin ja'u ana mootiin ilaahi. Rabbiin najaa baase kufrii sarraahi, jaarsa jallaas wajjin jallatan gaahi. Itti namanne Aasiyaa wallaahi, amantii isiitiif wareegamte gaahi. Diiniif du'uun jannata isaa si galcha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Bu'uura diin maaddaaraayi jechaan, gaachina jiruu dhalootaaf riqicha. Ilmaanii fi darasaas maxxanfachaa, diin barachaa asiin jiruu oofachaa. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Yaa dubartoota if qabdan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Shanaffaan Anas ibnu Maaliki, dubartii waan ajaa'ibaa hojjette. Gaafa biyyi waan qabu gumaafate, nabii Rabbii Madiinatti simate. Isin waan kannitu dhabdee rakkatte, mucuma isii Anas Rasuulaaf laatte. Haa khaddamuu Rasuula Rabbii jette, jiruudhaan jannataan gammachiifamte. Jahaffaan Ummu Ayman shallamamte, tan akka haadha Rasuula guddifte. Hijraa fi lolarrattis tan hirmaatte, jannata isaa jiruun gammachiifamte. Torbaffaan Sumayyaa bintu Khayyaati, nama dura du'e diin kanarratti je'een nabii Rabbii isaaniif dhufeeti. Yaa ahlu Yaasir, obsaame irratti baallamni keessan jannata Rabbiiti jechuun gammachiise nabiin Rabbiiti, akka bitaatan jannata isaati. Isinis jabaadhaame irrachicha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Bu'uura diin maaddaaraayi jechaan, gaachina jiruu dhalootaaf riqicha. Ilmaanii fi darasaas maxxanfachaa, diin barachaa asiin jiru oofachaa. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Yaa dubartoota if qabdan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Isaan kana wanni hin fayyadameef maqaa isaaniitu kallattiin dhaame. Quraanaa fi hadiisaan dubbatame, saniif malee hedduu kan akeekame. Fakkeenyaaf Zeynabaa faa fudhadhaame, tanni kaansii samii nabii fidame. Amma Aishaatti dabaladhaame, haadha manaa caalaa uumaa uumame. Kan nabiyyiin niin jaaladhe jee hime, haadha muumintoota warra sallame. Himee fixuuf yeroodhaan narraa deeme, fakkeenyumaaf hin keessa siif deddeeme. Jabaadhaa baradhaa warri hirnaame, Shee Abdallaa Rabbiin isin shallame. Isaan lambaan shirkii isin irraa dhaame, ifaan diin kan isaan irraa qabsiifame. Manayyuu seenee toohidaan ibsame. Manayyuu seenee toohidaan ibsame. Dhumarratti warra koree majlisaa, Nuurul Imaan sammeenaaf gammachiisa. Kan dhiyoo hojjete waan dinqisiisa, namni jabaan hojjete si garsiisa. Galatoomaa hundi koree majlisaa, galatoomaa hundi koree majlisaa. Darasoonni sheekaatis akkasuma, hundi keessaanuu wallahi galatooma. Diin Rabbii keessaniif taatan riqicha, eega Rabbii isintu jiruu bareecha. Bu'uura diin maaddaaraayi jechaan, gaachina jiruu dhalootaaf riqicha. Ilmaanii fi darasaas maxxanfachaa, diin barachaa asiin jiru oofachaa. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareechaa. Yaa dubartoota if qabdan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareechaa. Bu'uura diin maddaara jechaan, gaachina jiruu dhalootaaf riqicha. Ilmaanii fi darasaas maxxanfachaa, diin barachaa asiin jiru oofachaa. Yaa dubartoota barattan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareechaa. Yaa dubartoota if qabdan Rabbiif jecha, eega Rabbii isintu jiruu bareechaa. Allahu Akbar.